abbaan Qananii waan BBCtti himan qabu. Akkasumas namoonni isheetti dhiyaatanii sirriitti baay'ee isheetti dhiyaatanii kan akka Dooktar Naahomis waa'ee Qananii waan tokko jedhaniiru jechuudha. Mee abbaan Qananii maal jedhanii BBCtti himatanii? Nagaa waaqayyo hunduma keessaniif haa baay'atu. Kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu? Nagaa keessanii nagaa koo galata waaqaa ta'u. Abbaan Qananii jechuudha BBCtti yeroo himanii jalqaba yeroo dhaga'u bilbilaan dhagahee mucayyoon hin kuftee jedhaniitu bilbilaan natti himanii. Anis akkamitti kufuu dandeessi isheen hin kuftu? Isheen nama amala qabeettiidha. Rakkoo ishee hundumaa kan nutti himattu. Waan dhokkaan tokkollee hin jiru. Ganaa mul'ata baay'ee qabdi. Karoora baay'eellee qabdi. Hojii uumuutti amanti. Kanaaf mucaan kiyya wanta akkasii talkaashaa yookaas waan faayidaa hin qabne wayitti waan akkas of gootu miti. Yookaas namatu akkana godhe yookaas namatu dhidhiibe malee mucaan kiyya akkana of hin gootu jedhanii BBCtti himan jechuudha. Inni dabalataa immoo waa'ee rileeshinii mucaa Qananii fi Andu'aalem gidduu jiru himanii. Walitti dhufeenyi isaanii hariiroo baay'ee bareedaadha. Waggaa 2 ol wajjiniin turanis mana tokko turanis haa ta'u malee haga ammaatti akka hiriyyummaatti hicconyaan maalidha akka hiriyyummaattidha kan isaan jiranii jedhan jechuudha. Innaa dabalataan baay'ee mul'ata guddaa qabdu. Abbaan ishii maal jedhan seetanii hojii uumuutti amanti. Haga kaampaaniitti kaayyoo isheen qabdu haga kaampaaniittidha. Maatii hundumaa nama kabajuu, maatiidhaaf nama dhageettii kennitudha. Mucaan kiyya mul'ata baay'ee fi karoora gurguddaa qabdi jedhanii. Dooktar Naahoom immoo waan barreesseenni baay'ee ajaa'iba jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf barreeffama kana ilaalan baay'ee tokko garaan simboo ra'a. Barreeffama kan barreessaniif seetanii anaa fi Qananii waggaa 4 dura wal barre. TikTok irratti sirba afaan Oromootiin lip saayins bareedaa yeroo dalagdu uffata aadaa Oromoo uffattee akka malee irraa miidhagee irraa deddeebiin argaa ture. Yeroo sana TikTokiin akka har'aa hin turre. Namootni beekamaa fi jaallatamoo ta'an qubaan lakkaa'aman namoota afaan Oromoo TikTokii dalagan baay'ee beekaman keessaa Qananiin adda duree turte. Intala namni qaxalee kana ishee argee hunduu wal baruu barbaadu. Dinqisiifannaa kiyyas yeroo jalqabaaf karaa Instagiraamii ishee itti himee kabaja guddaa na simachuun guyyaa sanaa kaasee namoota akka hiriyaa fi obboleettii kiyyaatti ilaalu keessaa tokko taate. Qanoon namoota kolfaaf uumaman keessaa tokko. Yeroo maraa taphachuu, kolfuu fi nama kofalchiisuu malee afaan ishee keessaa wanti hamaan hin ba'u. Kabajaa fi jaalala isheen namaaf qabdu adda. Namni isheetti dhiyaatee beeku kamuu ragaa ba'a. Maatii isheefillee nama iddoo guddaa qabudha. Hiriyoonni harmee ishee aadde Asteerii fi ishee gidduu jiru. Hariiroon harmee ishee aadde Asteerii fi ishee gidduu jiru adda. Abbaan ishee Qananiin daa'imummaa irraa kaasee akka nama guddaatti yaaddi jedhu. Amalli ishee fi obboleewwan isheef daa'imummaa irraa kaasee sheeppii akka godhan dubbatu. Qananiin hojiitti amanti. Umurii ishee kanaan hojii hedduu yaalteetti. Dhaabbata mootummaa fi miti mootummaa keessaa barumsa baratteen dalagdeetti. Moodalummaa taatoo fi fiilmii diraamaa qopheessituu fiilmii taatee hojjetteetti. Karaa TikTokii beeksisa garaagaraa irratti hirmaatteetti. Ofii ishii qofa osoo hin taane maatii isheef intala itti abdatan taatee turte. Suuraa armaan gadii kana waggaa 2 dura cidha waliin deemnee anatu kaase. Guyyaa sana osoon konkolaachisaa jiru ariitii dabaleen
seeqa ishee bareedaa sanaan sesseeqaa suuta jedhi kaayyoo hedduun qaba kan naan jette ija dura na deema. Waggaa 2 booda wanti hunduu seenaa ta'uun madaa bara baraa natti ta'e. Guyyaa hedduu dhimma kiyya isheef mariisisee beeka. Intala malaa fi fala dhabni turte. Firaa fi namoota beeku hedduu of biraa dhabus kan ishee bakakkaa bonaa natti ta'e. Gadda boo'aan imimmaan namaaf banetu na kulkula. Gaddi gaabbiin jaalalli hiriyummaa fi obbolummaan dabareen nama waadu. Ogeessa fayyaa ta'anii nama boqateen hin duune jedhanii sammuu ofii amansiisuun maraatummaa ta'us amanuu irra maraadheen jira jedheen of amansiisuu wayya. Hanga ammaatti martuu abjuu natti fakkaachaa jira. Guyyaa ji'ootaa fi waggoota muraasa keessatti miti umurii koo guutuu keessatti yoomuu si hin dagadhu. Boolla kee daadhiinaa guutu obboleettii gaarii. Kana kan barreesse egaa Dr. Naahomidha. Konkolaataan ispiidii yootti dabalee oofullee ani nama bor kaayyoo qabudha. Suuta jedhi nama jettee akkanatti of qusataa adeemtudha. Egaa maal jedha Oromoon seetanii gaafa guyyaa gaangeen abbaa hin baattu jedhu. Gaafa guyyaa gaangeen abbaa hin baattu jechuun bakka maal godhu egaa akkas ta'a jechuudha. Garuu maalumaafuu baay'ee tokko nama gaddisiisti. Yeroo baay'ee namni sirriitti namni hunduu ija irra kaawwatu hin barakatu. Nama maatiin illee ija irra kaawwatu hin barakatu. Nama bakka tokkotti mul'ate ol adeemaa wayiillee hin barakatu. Maal godhu miti dhugaa dubbachuudhaaf. Nus hamma miidiyaa kanarratti arginetti takka waan tokko irratti hin argine, waanuma isheen gootu balleessaa irratti hin argine. Akka ijoollee kaanii akka namoota dura akkas turte waan jennuun illee hin qabnu. Durumatti kaatee mucaa baay'ee amala qabeettii fi seera qabeettii fi dandeettii qabdu cimtuu durumaa kaastee nama akkanatti biqiltee guddattee ol dhuftedha. Namoonni tokko duuba isaanii irraallee seenaa badaa qabaachuu danda'u. Ebeluun koo akkas turte kana keessa baate jedhama. Ishee garuu seenaa akkanaallee hin qabdu. Maal goona bakka dhugaa Waaqayyo garuu lubbuu ishee haa maaru. Ammas dhugaashii immoo haa baasu. Dhugaa murteessaan dhugaashiiti. Abbaan ishiillee ani waan barbaadu dhiiga mucaa kanaa barbaadaa jedhanii. Nus kan barbaadnu haquma ishiiti. Ammas irra deemnee haqa ishii qofa barbaanna.